Malaku Annabel, Minister Industry, Kabajamo Dr. Abraham, Minister Jandisi, Kabajamo Ambassador Girma Birru, Gorsa Olana Dhimmoota Dinagdee Muummee fi walitti qabaa dinagdee Gooroo, kabajamtoota hooggantoota federaalaa, hooggantoota naannoo sagantaa kanarratti argamtan, jaarsolee biyyaa, hawaasa siqqee duraan dursee haala kana Waaqayyoon gargaaree milkii kana waan qaqqabdaniif baga gammaddan isin jechuun barbaada. Waggaa 8 dura kabajamoo Dr. Abiy Ahmed Looreta Nagaa Addunyaa Muummee Ministeera keenyaa yaadamni warraaqsa dinagdee Oromoo jedhu bocamee kaayyoowwan gurguddoo 4 kallattii murteessuun hojiitti galme. Kallattiiwwan gurguddoon arfan inni duraa fi inni jalqabaa hoggansi mootummaa naannoo Oromiyaa sadarkaan jiru dinagdee akka hogganu oduu hogganuu jettee hogganuu keessaa bahee dinagdee hogganii uummata keenya hiyyummaa irraa adda baasu kan lammataa seeronni, hojimaatonni, imaammatoonni fi dhaabbileen faallaa dinagdee uummata keenyaa ta'an akka sirratan karaa akka qabatan sadaffaa ummanni keenya daangaa hanga daangaatti sochoosuudhaan dinagdee takka qooda fudhatu gahee isaa akka taphatu kallattii maraan of jijjiiruudhaaf ummata keenya akka sochoosu inni arfaffaa isa kana si'eessuudhaaf immoo kaampaaniiwwan adda addaa akka hojiitti galan akka jijjiirama fidan sochii dinagdee kan akka si'oomsan kaampaaniin akka keenyaa kanneen biroos akka ijaaraman yaada kana maddisiisuudhaan karoora qopheessuudhaan sosochiin olaanaa naannoo keenya keessatti yeroo naannoo irra jiran kan hojiitti galamedha. Waggoottan darban keessattuu dinagdee biyya keenyaa dhaabbatee ture bakka dhaabbatee irraa kaasuudhaan roga maraanuu sosochiin olaanaan akka jalqabamu jireenyi uummataa akka jijjiiramu wantoonni takaallaa ta'anii jiruuf jireenya uummata keenyaa sadarkaa barbaadamutti akka hin jijjiiramne godhan akka hiikkatan akka karaa qabatan karaa bocanii agarsiisuudhaan keessattuu immoo dargaggoon sadarkaadhaan carraa hojii akka argatan dinagdeedhaan akka angooman gochuudhaaf carraawwan jiran immoo kana hundi isaa kanaaf akka oolan taasisuudhaan sochiin olaanaan taasifamaa jira. Sabboonummaan haasaadhaan jetteedhaan hamiidhaan oduuttaan gochaa qabatamaadhaan ummataaf hojjechuudhaan ummataaf jiraachuudhaan akka ta'e ummata keenya dinagdeedhaan barnootaan teknooloojiidhaan sirna cimaa qabaachuudhaan akka angoomu gochuudhaaf waggoottan darbe hojiin akka jalqabbiitti ilaalamu karaa dheeraan fuuldura jiruuf galaa cimaa ta'u qabatamaatti mul'atee jira. Isa irra deebiidhaan baga gammaddan. Carraa kanaan hiriyaan kiyya obbo Geetaachoo Raddaanis eebba kanarratti nuuf argamanii jiru. Galatoomaa ulfaadhaa jechuun barbaadamu illee baga Anko Asaffar Koon jedhama. Jiraataa magaalaa Ambooti. Warshaan dhugaatiiwwan keenya as godina Shawaa Lixaa magaalaa Ginciitti baname kun warraaqsa dinagdee Oromoo keessatti gahee olaanaa qaba, bakka olaanaas qaba jennee yaadna. Akka mootummaattis akka paartiittis kaayyoon mootummaan keenya qabatee dhufe dinagdee biyya kanaa rakkoo dinagdee ture, cabinsa dinagdee ture sana carraa kanaan fayyisuudhaaf jechaadha, suphuudhaaf kan yaadame. Akkaataan kallattii qabameen biyya kana keessatti immoo warshaan kun warshaa baay'ee guddaadha. Dinagdee biyya kanaa keessattis immoo bakka olaanaa qaba jechaadha. Sababni dinagdee biyya kanaa keessatti bakka olaanaa qabuuf tokko bakki warshaan kun dhaabate jiddu galeessa biyyaati. Gabaadhaaf aksesii guddaa qaba. Kana bira darbee immoo oomisha qonnaan bulaa naannoo kanaallee gara warshaa kanatti fidnee warshaa kana keessatti akka inni tajaajila guddaaf oolu gochuu dandeenya. Kana bira darbees immoo bu'aan inni hawaasa naannoo kanaatiif qabu guddina dinagdee bira darbees immoo carraa hojii dargaggootaaf hawaasa naannoo kanaatiif dargaggoota naannoo kanaatiif carraa hojii guddaa uuma jenneetu yaadna. Maqaan koo Barraa Jibaatti jedhama. Magaalaa Ambootiin dhufe akka carraa ta'e immoo raabsaa biiraa keenyaa Amboo fi naannoo ishiiti. Warshaan kun asitti dhaabbachuunsaa baay'ee nama gammachiisu. Wanti isaa hojjette dargaggoonni magaalaa naannoo kana yeroo dheeraa qabsoo irra turanii jijjiirama kanan fide
godina lixa shawaatiif naannoo Amboo kana akka jirutti qabsoo isaan fidaniin warshaan kun illee dhaabbachuutti kan dhufe ani baay'ee namatti tola. Ijoolleen keenya dargaggoonni keenya kaleessa jijjiirama kana fidan har'a as keessatti qooda argatanii hojii argatanii socho'uu jammaru. Karaa biraa dinagdee Oromooti kun keenyaan keenyumaa keenyaan an keenya jennee ofitti fudhannee dargaggoonni keenyas namni hundumtuu bara waggaa 2-3 boodatti immoo kaampaanii kana fakkaatu daballee. Maqaan koo Shaambal Fufaa Qaqqabaan jedhama. Jiraataa magaalaa Ambooti ganda 7 kuttaa'e keessa. Warshaan kun biiraa keenyaa jedhamee waamamuunsaayyuu seena qabeessa ta'a kan keenya waan ta'eef halkanii guyyaa uummata biyya kana jirutu eega kan keenya nutu kunuunfata nutu eeggata maaliif alataan keenyatti guddata nuti bira dabarra boru alataa keenyaaf kun jireenyaaf wabii jireenya keenyaati jireenya uummata oromtichaatiif baay'eetti galateeffanna mootummaa keenyas. Keenyaa biiraan kun gammachuu baay'ee kan daangaan qabne kan nutti dhaga'ame tokkoffaani hojjetaa barataan hojii dhabee daandiirra deemu bakka dhabee iddoo hojjetu dhabee rakkate tokkoffaa adda dureedhaan hojii argachuunsaa baay'ee nu gammachiisa. Lammaffaa lafti kun kaleessa horiidhaan kan dheedamu bu'aan qabu har'a immoo warshaan kun dhufee irratti diriiruun uummata godina Shawaa Lixaatiif baay'ee gammachuudha. Hawaasni uummata naannoo kanaa hin taane godina Shawaa Lixaa akka waliigalaatti uummanni warshaa kanaaf kunuunsa guddaa godhee eeguu qaba. Halkanii guyyaa haara isaatii eeguu qaba. Waa'ee warshaa kana baay'eetti gammadeera. Carraa guddaan nuuf dhufee jechuudha. Ijoollee keenyaaf biyya keenyaaf guddina guddaadha jechuudha. Baay'ee gammachuun natti dhaga'amaa jechuudha. Hundumti keenya nutti dhaga'amaa jira. Gaggootaaf ijoollee keenya carraa guddaadha jechuudha. Akkuma ofii isaanii kunuunsuu qabu jechuudha. To'achuu qabu kunuunsuu